Barsiisaan Yuunivarsiitii Dambidolloo diroonii hojjetee balaliisuun milkaa'ee maal jedha? Isa jalqabaa guyyaa 3 na fudhate hojjechuunsa. Haala mijeeffachuudha kaasee jechuudha. Garuu kan irra taa'ee hojjedhee halkan tokkoof guyyaa tokkodha. Hojjechuunsaas hin dhibu. Akka itti hojjetan sana baruutu si dhiba. Dubartii eelee buddeenaa sa'a tokkotti buddeena 350 ol tolchuu danda'u hojjetan. Maashina sana kan hojjenne maashinicha automated maashiniidhaan biddeen ofiisaatiif tolcha. Ofiisaatiif bana. Kan irraa hojjetame akkuma standardii boqqoolluma ta'e irraa hojjetame, nyaata seafood standardii wanna jedhamu jira biyya kana keessatti. Waa'ee lammiilee Itoophiyaa Saawudiitti dararamaa jiranii fi marii mootummaaf TPLF gidduutti deema jedhu irrattis waan dubbisnee qabna. Aanzalaalam Taaddasaati, nu waliin tura. Rakkoo nageenyaa naannicha jiruun hanqinni boba'aa erga uumamee booda hojii addaan kutee kan ture warshaan sukkaara Fincaa'aa deebisee hojii eegaleera. Koorporeeshinii Sukkaaraatti hojii gaggeessaa koominikeeshinii kan ta'an obbo Rattaa Dammaqaa hanqinni boba'aa ture waan furameef hojiitti warshichi hojiitti deebi'eera jechuun BBCtti himaniiru. ሰባተኛ ቀን ላይ ጀምሯል እንደገና ሰኞ ዕለት ነው የገባው። Hojii erga dhaabee guyyaa torbaffaa irratti deebi'ee hojii eegaleera. Sababa boba'aan ture kan addaan cite. Amma Wixata boba'aan seenee Kibxata hojii eegalle. Hanqinni boba'aas kan uumame darbee darbee naannichatti rakkoon nageenyaa waan mul'atuuf konkolaachistoonni yaaddoo qabu. Kanaafis gara sanatti boba'aa fe'uuf fedhii hin qabaanne. Amma garuu haalli akka mijaa'ee jiru godinichis ibseera. Gara Guraandhalaa jalqabaa irratti tiraaktaroonni warshichaa sadii gubamanii turan. Haleellaa kana eenyu akka raawwate qaamolee nageenyaatu beeka. Kanaan achi haleellaan warshicharra gahe hin jiru. Haleellaan kun ammoo warshaan kun hojii akka dhaabuuf sababa hin taane. Rakkoon nageenyaa naannichatti darbee darbee mul'atus warshaan kun daandii isa ijoorraa gara kiiloomeetira 50 fagaatee qofaatti adda bahee jira. Kanaaf kana dura hojii dhaabee hin beeku. Warshaaleen sukkaaraa hedduu kan akka Arjoo, Dhidheessaa, Matahaaraaf Wanjii waan jiraniif guyyaa 7f warshaan tokko qofti hojii waan dhaabeef dhiyeessii sukkaaraa irratti dhiibbaa kamiyyuu ni qabaata jennee hin eegnu. በስኳር ስርጭት ላይ ምንም አይነት ኢፌክት ይኖረዋል ብለን አንጠብቅም። Oduu biraatiin Itiyoophiyaan lammiilee ishee manneen hidhaa Saawudii keessatti dararamaa jiran gara biyyaa deebisuuf mootummaa Saawud Arabiyaa waliin waliigaltee irra gahuu dubbii himaan ministeera dhimma alaa Itiyoophiyaa Ambaasaddar Diinaa Muftii himan. Gama biraan Ambaasaddar Diinaan ibsa har'a kennan keessatti mariin mootummaa federaalaa fi TPLF gidduutti eegalee hin jiru jedhan. Delegationiin deemee dhaqee ilaalee qondaalota warra Saawudii wajjinis haasawin godhamee. Lammiiwwanis ilaalamee yeroo gabaabaa keessatti deebisuudhaaf hojiin hojjetamaa jira. Mariin sun hin milkaa'in hafee kan jedhantu jira, dhugaadhaa sun? No, akkasii miti. Wanti guddaan achi deemaniif lammiidhaa fi wanni barbaaduudhaa fi falma barbaaduudhaa fi falmi sun immoo lammiiwwan galchuudha. Isarratti qophiin jira jechuudha. Amma dhiyootti gara biyyaatti deebistu? Definitely asitti qophaarra jirra. Akkuma qophiin lammiiwwan hin deebisu. Hayyee, gaaffii lammaffaan marii TPLF waliin taasisamu wajjin wal qabatee fi labsii shororkeessummaa jalaa baasuu jedhu wal qabatee. Taasisamaa jiru hin dhageenye. Qophiittiin jiramu gama sanaatiin odeeffannoo akkasii waan jiru. Achirra lakki, waan akkasii hin jiru. Ammaaf oduu hin qabu. Hayyee, tolee, galatooma, ulfaadha. Tole. Itoophiyaatti guyyoota 10 keessatti qofa lammiilee miiliyoona 20f talaallii kennuuf duulli haaraa fi bal'aan eegalamuusaa ministeerri fayyaa ibseera. Duula kanaaf hojjettootni 90,000 ta'an kan bobbaafaman yoo ta'u, hooggantuun waajjira to'annoo Koovid biyyaalessaa Dr. Masarat Zalaalam duula kana irratti gosni talaallii Koovid sadii raabsamuu isaa BBCtti himaniiru. አጠቃላይ ወደ 10 ሚሊዮን ዜጎቻችን በዚህ ክትባት እንዲከተቡ Walumaa galatti lammiileen keenya miiliyoona 10 ta'an talaallii Koovid kana akka argatan taasisuu dandeenyeerra. Amma talaallii marsaa lammaffaa kan eegalle namoonni marsaa jalqabaa argatan yeroo lammaffaaf argachuu waan qabanii fi kanneen marsaa jalqabaatti hin argatiin hafan ammoo carraa akka argataniifi. Akkasumas ammoo namoonni marsaa lamaan talaallii guutummaatti argatan marsaa sadaffaa talaallii booster dose jedhamu akka argataniifis yaadameeti. Egaan lammiileen keenya umurii ganna 7 ol jiran talaallii kana akka argatanii fi duula kana Guraandhala 7, 2014 eegalleerra. Akka karoora keenyaatti guutummaa biyyattiitti talaallii miiliyoona 20 ta'u raabsineerra. Talaalliiwwan gosa sadii, Pfizer, Johnson Johnson fi Sinopharm jedhaman raabsine. Hawaasni keenya talaallii kana fudhachuu fi dhiisuun filannoo isaadha. Dirqisiisuu hin dandeenyu. Garuu odeeffannoo sirrii ta'e kennuufii dandeenya. Fakkeenyaaf, namoonni talaallii marsaa jalqabaan AstraZeneca fudhatan amma talaalliin kun waan hin jirreef irra darbama jechuu miti. Pfizerii fudhachuu danda'u. አሁን ፋይዘር መውሰድ ይችላል። Lammiilee naannoo waraanaa jiranii fi qe'ee isaanii irraa buqqa'anii jiran bira talaallii kana geessisuuf tarkaanfiin fudhatame yookaan yaaliin gaggeeffame jira gaaffii jedhuuf Dooktar Masarat deebii kennaniiru. ከጸጥታ ጋር ችግር ባለባቸው በነበረ Lammiilee keenya naannoo waraanaa jiranii fi warra qe'ee isaanii irraa buqqa'anii jiran bira ga'uuf hojiin bal'aa gaggeeffamaa jira. Wiirtulee fayyaa yeroo hundaa'anii yookaan sosocho'an fayyadamuun talaalliiwwan isaaniif malan dhiyeessuu irratti hojjechaa jirra. Talaalliiwwan isaaniif malan dhiyeessuu irratti hojjenneerra. Keessumaa talaalliin Johnson Johnson jedhamu al tokko qofa waan fudhatamuuf lammiilee keenya buqqaatota ta'aniif kennina. Sababiin isaas boor gara qe'ee isaaniitti deebi'uu waan danda'aniif, akkasumas boodarra isaan hordofanii argachuu waan cimuuf gosa talaallii kana baay'inaan raabsineerra. Naannolee mootummaan ga'uu hin dandeenye ammoo egaa akka ministeera fayyaatti qajeelfama mootummaa hordofuun tajaajila fayyaa kan kennu ta'a. Akkasumas ammoo bakkeewwan kanatti dhaabbileen akka UN fi gargaarsa kennan biroon tajaajila kana akka kennaniif mootummaa waliin ta'uun uummata kunneen bira ga'uuf hojjetamaa akka jiru ibsuun barbaada. የተሰራ መሆኑን እገልጻለሁ። Oduu gaggabaabaan, mootummaan Somaalee qondaaltota poolisii magaala guddittii Mooqaadishoo keessatti gaazexeessitoota dararuun himataman to'annoo jala oolchuusaa hime. Gaazexeessitootni miidiyaa dhuunfaa biyyattiif hojjetan haleellaa hidhattoonni buufata poolisii irratti gaggeessan gabaasuuf yommuu deemanitti qondaaltota poolisii kanneeniin dararri ga'e. Biraazil keessatti rooba cimaa booda lolaa guddaa uumameen magaalaa Peetiroopoolis keessatti lafti sigigaachuu yoo xiqqaate namoonni 100 du'aniiru. Kantiibaan magaalattii battaluma balaan kun mudate labsii yeroo muddamaa kan ta'u labsuun namoonni 24 lubbuudhaan baraaramuu jaarmiyaan eegumsaa uummata Biraazil ibseera. Pireezidaantii US Joo Baayiden guyyootii muraasa dhufan keessatti Raashiyaa yakka Yuukireen irratti haleellaa eegaltuu wantoonni agarsiisan jiru jechuun gaazexeessitootatti himan. Ta'us garuu ammayyuu furmaanni dippiloomaasii uumamuu akka danda'u nan amana kan jedhan Baayiden, ammatti pireezidaanti Puutiniif bilbila bilbiluuf garuu karoora hatattamaa hin qabu jedhan. Kan itti aanuun, barsiisaan Yuunivarsiitii Dambidolloo Amaanuel Baalchaa diroonii hojjechuun balaliisee milkaa'uu isaa BBCtti hime. Amaanuel diroonii kana hojjechuun dura kalaqa adda addaan akka beekamus dubbata. Diroonii amma hojjete kana maaltu addaa godha kan jedhuu fi kaan irratti dubbiseera. Hojjechuun koo bubbuleera, garuu haala mijeessaa turre guyyaa kalaqaa jedhamee akka agarsiifamu nu murtaa'etu isatu haala mijeessaa turre. Balaliisee qopheessuun koo gara torbeen lamaarra darbeera. Diroonii kana hojjechuudhaaf yeroo jalqabaa Bishooftuu gaafan ture, Dajan Aviationii keessan ture, Dajan Aviation Industry kan jedhamu. Diroonii fixed wingii jedhamu kan baallee isaatiin balali'u sadii hojjedheen ture. Isa moodelii isaadha kan inni hojjedhe, moodelii kan isa guddaa. Haala ta'een egzibishiniitu ture, egzibishinii immoo isheen egzibishinii waamee ture, isa irrattitu gaaffiinaa dhiyeessanii maal hojjennu, maal dhiyeeffannu naan jedhanii jennaan, diroonii hojjechuu nan danda'a yoo isin dhiyeessitanii, mi'a isaa yoo isin naa bittan jedhee jennaan, rakkoon qabu, sii binna naan jedhanii. Eenyu faadha isaan? Mi'a isaa Yuunivarsiitii Dambidolloo. Mi'i sun erga naa bitame booda isa jalqabaa guyyaa 3 na fudhate hojjechuunsaa. Guyyaa 3 gaafan jedhu haala mijeeffachuudha kaasee jechuudha. Garuu kan irra taa'ee hojjedhee halkan tokkoof guyyaa tokkodha. Hojjechuu isaa durii hojjechuun isaa sin dhibu. Akka itti hojjetan sana baruutu si dhiba. Akka itti hojjetan kana baruudhaa fi ji'oota baay'ee na fudhate. Erga naaf bitame booda nan hojjedhee jechuudha. Dirooniin kun maal fayyaddi? Diroonii akkamiiti kan ati hojjette? Dirooniin kun kan isheen fayyaddu, jalqabaa kan hin yaade diroonii balali'u hojjechuudha. Wanta balali'u tokko erga hojjette booda missionii barbaadde itti kennuu dandeessa. Amma inni eeggaddoo jedhe tokko, fakkeenyaaf gaafa graduationii, gaafa gammachuu adda addaa, gaafa cidhaa waraqati namatti raabsamu jira miti, thank you faa, wanta akkas akkasii, congratulation wanti jedhamu waraqata xixiqqoon namatti hiramu jira. Isa faa hiruudhaaf, isa ol baatee isa gadi facaasuudhaaf. Kan amma hojjette kun meeshaa wayii fuudhee waraqaan ala aga keejii yookaan ulfaatina meeqaa faa bittinsuu dandeessi? Kan isheen lamadha kan inni hojjedhe, ishee multicopterii lamadha kan inni hojjedhe, fixed wingii immoo lamadha kan inni hojjedhe. Warra multicopterii keessaa tokko hojii isaa waraqaa sana facaasuu ni danda'a. Erga balali'ee booda warroota kana itti daddabaluun siin dhibu. Fakkeenyaaf, diroonii kana gaafa design godhee haga ofiisaatii wajjin haga kiiloogiraama 4tti take off gochuu danda'a. Amaanu'eel ni hojjete jennamoo, assemble godhe jennamoo, akkamitti ibsuu dandeenya? Amma gaa hin hojjetes jechuu dandeenya. Assemble godhe illee jechuu dandeenyu. Amma fakkeenyaaf maal jechuu dandeenyu? Achi kana bitadhe ammanii propellera isaa bitadheeraa, motora isaa bitadheeraa, flight control isaa bitadheeraa, baatirii isaa bitadheeraa. Wantoota ittiin achirraa to'attu, sooftuweerii ittiin wanta sana calibrate gootu, akka inni self level ta'ee balali'utti situ adjust godha, situ setting isaa sirreessa. Egaa mi'oota kana erga bitee booda body na barbaada, frameii na barbaada, wanta motora sana qabatee taa'u na barbaada. Isa ofii kootiin hojjedha. Tole, kanatti beekamtii yookaan mirga kalaqaa itti argattee jirta karaa yuunivarsiitii yookaan Ministry of Innovation? Amma ammaatti kan hin argadhe hin qabu. Garuu waajjira keenyatti maashinoota gurguddaa xiyyaara ittiin control surfaceii xiyyaaraa ittiin sosochoosan, hydraulic pumpii kan qabu, motora gurguddaa kan qabu hojjedheera. Isarratti waraqaa ragaa fudhadheera. Eessarraa? Wantoota adda addaa Dajan Aviation Industry irraa. Ka xumuraatiin Saaraa Kabbadaa Hordofaa jedhamu. Arsii aanaa Leemoo Bilbiloo keessatti dhalatanii guddatan. Keeniyaa keessa baqattummaan waggoota 8 ol dabarsaniiru. Buddeena tolchuun ture gurguranii kan jiraataa turan. Waggoota 20 dura immoo gara Ameerikaa Minnesotaa galuun hojiima buddeenaa harkaan tolchuu kanatti fufan. Maamilli isaanii waan baay'ataa dhufeef booda eelee buddeenaa sa'a tokkotti buddeena 350 ol tolchu hojjechuun mirga kalaqaas biyyicha keessatti argataniiru. Ergasii guyyaatti buddeena 8000 ol arrabsaa jedhu kunooti. Maashinii sanaan hojjenne waggaa 6 dura. Duraan harkaan hojjechaa ture. Waggaa tokko experimentii fi waggaa jaattiin hojjenne, amma lammataa immoo waggaa tokko hojjenne. Maashina kana maalirraa hojjettani, Saara? Maashina kana an hojjenne maashinicha automated maashiniidhaan biddeen ofiisaatiif tolcha. Ofiisaatiif banaa. Kan irraa hojjetame akkuma standardii bakka wannuma ta'e irraa hojjetame, nyaata fi food standardii wanna jedhamu jira biyya kana keessatti. Maashinni kun ofumaa tolcha yeroo jettu bukoosaa isinumatu itti naqamoo haala akkamiitiinidha? Bukoo bakka itti bukeessinu maashinii kophaan hin jira. Maashinii saniin bukeessinee itti dhiyeessinee, dispenseriin jira. Dispenserii kan containeriin hin jira. Containerii san itti garagalchinee, containerii san keessa dispenseriin immoo ofumaa irratti raabsanii, akkuma biyya keenya harkaan kinoo circle godhanii jira miti. Qadaaddeetti dhufe, qadaadni isaa immoo hin qadaada. Nama turraa baasa garuu. Ofumaa qadaadee ofumaa banaa yeroo taa'ee yeroon isaa gahu. Yaa, sa'aatii isaa gahu, sa'aatii san keessatti ofumaa sa'aatii bana. Abidda fi qixxuma isaa duruma tokko onnoo goonaa, abiddi sunis qixxuma tolcha jechaadha. Kanaaf maashiniin kun maashinii kanarratti namni tokko gahaadha odeeffannoo jedhuun dhaga'e, maashinii kanarra hojjechuun dhuguma? Maashinii kana nama tokko bichaatu hojjeta. Baasu ammoo baasu bichaa barbaachisa namni tokko. Guyyaatti yookaan sa'aatii tokkotti buddeena meeqa fa'aa tolchuu dandeessu? Biddeen sa'aatii tokkotti 350 tolcha. Sa'a tokkotti moo? Yaa, sa'a tokkotti 350 tolcha. Kanaaf guyyaatti hagam amma rabsaa kan jirtan isin, erga maashina kana hojjettanii buddeena meeqa fa'aa rabsitu guyyaatti? Guyyaatti meeqa haga 8,000tti si raabsina. Akkuma orderii fi hoo waan baay'ee ta'e immoo sa'aatii dheeressinee kan caalatti gaafa tolchinu jira. Maaliif, maamiloota kee mufachiisuu barbaadu maamiloota kiyya. Productioniin keenyas dabalee jira. Anis immoo hafuura galfadhee duraan irraa beekama. Yaaduma dadhabbii kanatu yaada kana akka fiddu si godhe moo hubannaa masaa qabda ture dura? No, hubannaa isaa ani odoo hin jalqabin dura baay'ee try godheen ture beektaa. Garuu nama na hojjetu akkas nama onanyaan arganne, yeroo baay'ee nutti fidee maallaqa baay'ee sitti baaseen ture. Manni oduma biddeen waan jalqabin dura. Designii duraatis nan qaba. Maaliif, trialii hin jira miti, design dura godheetoo itti agarsiisee kaampaanii tokko tokko sirraa fudhatu, litti yeroo idea keetis hin galuu fi maal barra biddeenii kun waan hin beekne. Garuu irra caalaa immoo ani hunda supply godhuu hin dandeenye. Si galee, biyya kanatti hoo asitti hoon hojjedhu maamiloota kiyya sa'aatii 16 hojjedhee supply godhuu hin dandeenye. San irratti immoo namni sin argamu, si galee, hoo namni dur hojjete biddeen biyya tolche malee asitti daftee barsiisuu hin dandeessu biddeen. Tole, kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, maashina kana biyyas osoo galee jetti ture Saaraan. Sagantaa har'aaf qopheessin asuma irratti xumurreeti kan jirru. Kan isiniif dhiyeessan Zalaalam Taaddisaan ture, qopheessituun sagantaa Firaafoolii Dhugaasaati. Halkan gaarii, boru walitti deebina, nagaatti.